charcharte roobessa dhaloonni seenaa daagalmeessa. Charchartirroo jechuun lafa seenaa qabdu yaa ilmaan Oromoo seenaatiin yaadattu. Charchartirroo jechuun lafa seenaa qabdu yaa ilmaan Oromoo seenaatiin yaadattu. Lafeen goota meeqaa farda duraan dhumtee eegaa yaadatamtu. Eegaleen qabsoo dhaalee dargee keessa goota meeqa damee charcharte roobessa dhaloonni seenaa daagalmeessa. Naftanyoonni ba'ee karreerra dhaabbata afaan laga banee maaliif amammoota. Jesuudha wal gaafata mana dheeraa fuudhee jarra kayyata inni boonsaa namni ni kanfata laata barteessaa nu seenaan si gaafata. Eegaleen qabsoo dhaalee dargee keessa goota meeqa damee charcharte roobessa dhaloonni seenaa daagalmeessa. Naftanyaa nu nyaattee wayinitti hambifte sammuu nu dadhabdee garummaa nu caalte. Asii jettee deemtee babal'iftee dhiiga qoonoo tuuttee gongaa nu hambiftee ayaa ilmoo namaa ati yoom nu dhiftee yaa Rabbii nu bartee dirreerraa nu